Mata dureen walaloo kiyyaa "Sin dagannu Haacee" jedha. Haacaaluu Haacaaluu yaa ilma hundeessaa, gubaan kan kee yoomuu hin ba'u nu keessaa, hanga lubbuun jirru addunyaa keessaa. Ati nuuf qaaliidha yaa ilma guddattuu, kanaaf kichuu si kutanii ni beeku jarumtuu. Ati nuuf himteettaa akka Oromoof qaalooftu. Haacaaluu Hundeessaa, eenyu kan akka kee, Oromoof ogeessaa, dhibee garaa keenyaa kan argu nu keessaa. Tokkummaa labsitaa, diina rifachiistaa, karaa banaa jiru dafteetu argitaa, diinni akka nun seenneef tokkummaaf weellistaa. Weelluun kan kee hundi hiikaa guddaa qaba, yeroo nuti of dagannetti jirra jettee mataa ol nu qaba. Kanaaf ati ogeessa, ogeessa madaa garaa keenyaa, situ nuuf qabbaneessaa. Nagaan nuuf boqodhu Haacaaluu Hundeessaa, silaa hin deebitu, silaa hin deebitu, gubaan kee hin ba'u abadan nu keessaa, silaa hin deebitu gubaan.